Eessuma Eessuma harkattee ja'anii wal si haa gaggaafachiisu. Eessuma harkattee ja'anii. Jiruu tee kaayiroo. Wallaahi. Saahibni kiyya hafe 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 jennaan. Maasha Allah. Zamaanoo. Asumarratti dalayne, asumarratti si garsiisne, inni bar hoottu gaa honya. Yeah, exactly. Wallaahi jaartiin tiyya amma dhufuu baattee an amma wal lollisa. Amma sa'a tana ammatti. Laayifii akkanaa tana yaadeetiin jiran. Roorroon naggaltee jirti. Ay. Maasha Allah. Amma gisee guyyaa aduun ni jirti isin bira ni oowwa. Ee, oowwii hedduu oowwa wallaahi. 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 Saniifuu asrii booda gabbaatan gaba qabana. Ee. Ala. Way jiruu duniyaa. Maasha Allah. Yoo fadhe namni bakka gaandaa keessa fa'aa bishaan qabbanaa fa'aa naqatee tattaafaa yoo fadhe fa'aa. Ay, zamaanoo. Wallaahi. Way namni raanuma godhe maasha Allah. Aboo rabbii jahamtuu isinirraa haa qabu wallahi. Maakiin faxara godhuu eegaltee alaama ala qip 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 mana keessa shunkurtii qixqix minaam jiruun akkami oyti boo wallahi jiruun raha wallahi maakii namni akka kiyya sii gammade hin jiru baran. Duba giiftii kannaaga. Hayyee lubbu lubbu. Lola natti hin kaasin. Hay. Wallahi jaartii saaliha taate dur waa goggooti mana keessa. Tana gaa jaartiin jaarsa hirriiba dhiifteetuma faxara laaqana mana hafa. Hayyaa. Wayyoo way zammee mootii feesbuukaa kun mootii tiiktook dhufee namni isa beeku hin jiru. Guys, tap tap godhaa jirra. Zamaanu takka si moo'ee jira beeki. Wanni daamaaki nama wajjin qaaqiin siin jee jaarsi. Lakki. Ah? Lakki lakki. Jidduu maaltti hin beekamuut godhatta yoon qaaqiin siin jee fa'a. Maakiin ni Waliin godhu furdattee. jira wanti naan godhu Wallaa jira. kana koomantii babbareeddudha. Maakiin furdattee maashaallah jaartii saaliha taate manaaf jaartii akka tashqabxan. Maakiin faxara godhuu eegaltee alaama ala qip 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 mana keessa shunkurtii qixqix minaam jiruun akkami oyti boo wallaahi jiruun raha wallaahi maakii namni akka kiyya sii gammade hin jiru baran. Duba giiftii kannaaga. Hayyee lubbu lubbu. Lola natti hin kaasin. Hay. Wallahi jaartii saaliha taate dur waa goggooti mana keessa. Tana gaa jaartiin jaarsa hirriiba dhiifteetuma faxara laaqana mana hafa. Hayyaa. Wayyoo way zammee mootii feesbuukaa kun mootii tiiktook dhufee namni isa beeku hin jiru. Guys, tap tap godhaa jirra. Zamaanu takka si moo'ee jira beeki. Wanni daamaaki nama wajjin qaaqiin siin jee jaarsi. Lakki. Ah? Lakki lakki. Jidduu maaltti hin beekamuut godhatta yoon qaaqiin siin jee fa'a. Maakiin ni Waliin godhu furdattee. jira wanti naan godhu Wallaa jira. kana koomantii babbareeddudha. Maakiin furdattee maashaallah jaartii saaliha taate manaaf jaartii akka tashqabxan. But love naan jette. Jaalala malee jaalala malee waan takka waan biraa tokko hin fadhu naan jette hin barbaadu. Duuba ati amma hindii hojii ati aadaa Oromootiin guddattee aadaa hindiitiin akkamitti walii galtan? Hindiin ganamaa galgala mana keessa fiigaatuma oolan jaani bar. Rakkoon qabu gaa walii galaati amma gizeen Itoophiyaa galche bichaadha rakkoon dandeenye gaa. Dubbadhi bitti haasa'uu Ati kun dandeessu. teetiifuu dadhabde osoo kun hojii gaala eegu jirta moo maali eeyita? Laa makiinaatu eegaa laan eega. Eega teeti sila gaalli ni fiigaa isa gaalli ni fiigaa. Achaab. Gaalli ni fiigaa yemmaa was jira kiiloo 4 moo 5 jira. Isi gaalli hin fiigu, gaalli siituma deemaa isa. Ani bari hin beeku. Hin beeku. Makki dhugaan hin beektu gaala. Ati ta gubbaa teessee suuraa kaatee yoo suuraan ta'e na bira jirti teetiif ta'e. Ani gaala suuta deemu malee gaala fiigu arkeen beeku dhaladhee farda malee. Way. Een fiiga. Okay. Ati gaala jala akka teetiifuu fiida. Hindii jala deebistee yoo fiidee bara kan rabbii deemtee jechuudha bara. Kan rabbii akka daftee deemtu immoo hin feenu nuti sii galee. Taarri gaala wali samaa. Guyyaa tokko diimtuu sun akkasitti inshallah rakkoon qabu dhiisi qaama silaa horii hirmumaan nyaataati makki jiraattus duutuus tokkuma dhiisi. Akkasitti hindii mee fidi mee ni ilaallaan eessa jirti? Hindiin fidu jiraami hindii fuudhuufi. Maali? Namaste baabuji. Osoo nuti jirru. Eeshi hindii fuudhuu fi Egaa afaan maaliitiin walii galuuf? Ingiliffaadha kan. Walaa mee haasa'e Ingiliffaa. Ati asinnaan hin jiinqaa booda gisee isiin dhufte yoo taate malee amman beeku kan maaliin jaa isiin hin jirtu. Ati immoo booda Ingiliffaa jana januutiin jaayettee Ingiliffaa narraa deemii haasoytee akka kophaan dhaabbattee nafinii fi barsi gargaaruu fi baraan akka gama kiyyatti ati hin beektu akkan Ingiliffaa haasa'uu danda'u. Ani hindiin fidu jiraami hindii fuudhuufi. Maali? Namaste baabuji. Osoo nuti jirru. Eeshi hindii fuudhuu fi Egaa afaan maaliitiin walii galuuf? Ingiliffaadha kan. Walaa mee haasa'e Ingiliffaa. Ati asinnaan hin jiinqaa booda gisee isiin dhufte yoo taate malee amman beeku kan maaliin jaa isiin hin jirtu. Ati immoo booda Ingiliffaa jana januutiin jaayettee Ingiliffaa narraa deemii haasoytee akka kophaan dhaabbattee nafinii fi barsi gargaaruu fi baraan akka gama kiyyatti ati hin beektu akkan Ingiliffaa haasa'uu danda'u. Ani Maaliitiin walii galuuf? Ingiliffaadha kan. Walaa mee haasa'e Ingiliffaa. Ati asinnaan hin jiinqaa booda gisee isiin dhufte yoo taate malee amman beeku kan maaliin jaa isiin hin jirtu. Ati immoo booda Ingiliffaa jana januutiin jaayettee Ingiliffaa narraa deemii haasoytee akka kophaan dhaabbattee nafinii fi barsi gargaaruu fi baraan akka gama kiyyatti ati hin beektu akkan Ingiliffaa haasa'uu danda'u. Ani.